na bira dhaabadhu. Ati obboleessa kootii kanan tirkadhu. Yoo lolli sammaatee kanan itti baqadhu. Yookiis hiriyaa koo kan qullaa koo dhoksu. Hin dadhabde jedhee kan natti hin kofalle ormaafis dabarsee gonkumaa nan laanne. Obbolee gaafa xiiqii obbolee gaafa rakkoo utuun si qabuun gaddu anoon qabu rakkoo. Atis obboleettii kootii kanan sirkaa nyaadhu. Gorsi kees cimaadha gaafan karaarraa kaadhu. Qullaa koo dhoksitee caba koo suphita. Qoosaaf gorsaan qabdee dhiphina dagachiista. Waan harkaa babbades sodaa malee himta. Qullaan koo qullaa keetii mudaan koos mudaa kee. Na wajjin ulfaattee na wajjin salphatte. Waaqnoo siif naa kenne na dhiistee sadaqte. Qabeenyi koo keetii dhabuun koos dhabuu kee. Na wajjin gammaddee na wajjin gaddite. Gaafa aduun natti dhiite na dhiistee salixxe. Maarree yaa obbolee atis haadhittii koo. Maaf baaftee agarsiistee ormatti qullaa koo. Wallaalaa ta'uu koo gowwaa waa hin beekne. Gorsanis dagatee kan gonkan qajeelle. Nama qalbiin hir'uu kan sammuun hofoffee kan guyyaan itti dukkanaa'e kan jinneen itti kolfe. Jireenya biyya kanaatu isa godhe raatu. Ganamas galgalas kan ofiisaa nyaatu. Lakkiinaan hin jedhin kunoo naman taatu. Yoo dandeesse na gorsi yookiinis naaf obsi. Qullaa koo naaf dhoksii mogolee koo jabeessi. Isa hundumaa danda'u waaqatti na dabarsi. Isa natti ulfaate ba'aa koo naaf baadhu. Kadhannaa kee keessatti anaanis yaadadhu. Ansi maleen qabu na bira dhaabadhu. Si biran dhaabadhaa na bira dhaabadhu. Galaan Milkiyaas fulbaana 27 bara 2019.